هرکفونه آشما کمدرتو کبزمتوتا فردوفتوتا داوتوتا تیوی موا تیوی موا را ادو ساعتی کناف که کنده فن سیم براگ کبسیس نا ادو سنتی مودان کنی سیم فاناتورو آمیرو لامیتی. یونیورسیتی کریستیانا لیدستر براتوتا اسامو میوان برنوتا گرگراتیم برسی ساتوره گویا هر ناصر نوتا گرگرافی هو آتا این مگالا فیم فینه هوتیلا ایلیاناتی ای بسی سیجرا سکاگنتا ای ببراتوتا کنا ایرت هنده سا فبا مولاتا یونیورسیتی کریستیانا لیدستر کنتا لبا دکتر گمجیز دستا پریزدانت یونیورسیتی چا دکتر زاریون گبری دبلتی کسومونی افیرامان گرگرا براتون ای بفمانی فی ماتین براتوتا هرگمانی درو سگنتان ای ببراتوتا کن سرنو تا گرگراتین دبالا مودان کنگ گیف فمیوتو سگنتا واق افننا ادافی هرون برسیسا دوبی سگلی واق ایو کرا لبا دکتر گمجیز دستاتین هرماتوتا کودا میجرا کنمالیس والتجی ای ببراتوتا فکوپای کنراتی افیرمون که سمو تا هرگمان کیسا تو ککنتان پریزدانتی والداور روانگیلا مکانی سوسی توپیا درانی لبا ایتفا گوبنا براتوتا کنن ای بفمانی کارا چودان ای بسانی جرو براتون نیگو یا را کنجا چونیس انکلول سالما براکمالما فراتور با ای بفمان کنن سادر که برنوتا گرگراتین کنن ای بفمان یوتو براتون نیگو یا را ای بفمان کنن دیپلوما دان ای بفمان تیولوجی دان کن براتان یوتان براتون نی دیگری دان ای بفمانیس حالو مول فکاتون کنن تیولوجی دان ای بفمانی دا دبلتان براتو تا یونیورسیتین کن گویا هر را ای بیسی سی کنین ماستر سیدان ای بفمان مومی لیدرشیپی یوکان هوگنسا کومنیتی دیولوپمنتی اکسماس منیجمنتی یوکین بلچینسان کنین ای بفمانی دا. حالو مکنان یونیورسیتی چی مرسا کران افاداف گویا هر را دگری لما فادان برا توتا ایباشانیف سا دیتا میشان دگری جلقباتین برا توتا ایبا لما فسگل تمیتو کو دیپلوماتان برا توتا دیگدما ولو مگلتی برا توتا ایبا سا دیتیف سگل تمیجا آه کن ای بیسی سی سگنتا ایبا برا توتا کن ایرت پریزدانت یونیورسیتی چا دکتر زاریون گبری بلتا جی کن ایرت چی ارگمودان ای بفان توتان اکس مسماتی برا توتان بگا گی سنجا چون ارگای سانی دبر سانی جرو برا توتا گویا هر را سدر که گرگراتین ای بفمان کنین کسا کن قبطی اولانا فیدریف بد آسی میدالیاس والتجی کن رجی که نمید را سگن تا ای بکنا بودا هندسان یونیورسیتی کرستیانا لیدستر کن تا ان لبا دکتر گمجیز دستان سگن تا ای با گگی فما اولی کن کن نم گمجیز ستا او حیمانی رو اسنس بگنگان نفتانی بای گمان نیر را گویا را گویا را گا کم ارگیتانی نمت ابسگل تیسی nama kuma shan, nama kuma kudan, leenjisuu barbaanna. Sababiin isaa tajaajiltoonni ga'an biyya kana keessa hin jiran. Lakkoofsi tajaajiltootaa baay'ee xiqqoodha. Sabi keenya baay'ee guddataa jira lakkoofsi isaa. Kan Oromoo gidduu waan miliyoona 60, kan guutummaa Itoophiyaa kan miliyoona 120. Jarreen kana hundumaa namni tajaajiluu danda'u misiyoononni, abbootii wangeelaa, raajoonni, ergamoonni, luboonni, faarfattoonni akka isaan eebbifaman barbaanna. Kanaaf ga'aa miti. Garuu hamma waaqayyoo ija nuu kennetti immoo gammanne irraa nama 900 guutummaa Itoophiyaa keessaa walitti dhufanii eebbifamaniiru. Barattoota guyyaa har'aa maastarsii yookaan digirii lammaffaadhaan eebbifaman kanneen keessatti hojii gaggeessaa olaanaa TV Mo'aa kan ta'an obbo Niimoonaa Ittaanaa fi Efreem Malkaamuu ni argamu. Ogummaan har'aa fudhadhee gaggeessummaadha, liidarshiippiidha. Liidarshiippii jechuun gaggeessuudha, dura bu'uudha jechuudha. Uffachuu duwwaa miti. Mataa irra keewwachuu duwwaa miti. Sabni keenya geggeessaa haqa qabeessaa barbaada. Geggeessaa jechuun akka dungoo shaamaati ofiifaa dungoon sun immoo cobaa jechuudha. Geggeessaa jechuun ofiisaaf cobee ofiisaaf chaalenjii gurguddaa rakkina gurguddaa ofitti fudhatee sabasaa kan galaana rakkinaa ceesisu sabasaa dukkana keessaa gara ifaatti kan oofu sabasaa beela keessaa gara quufaatti kan oofudha. Kanaafuu ogummaan irrattiin fudhadhe kanaan guutuu saba keenyaa keessumaa saba Oromiyaa naannoo Oromiyaa irra jiran tajaajiluu fi yeroon itti waadaa galuuf yeroon itti of qopheessu keessaa isa guddaadha. Geggeessummaa jechuun salphaa miti. Dhaloonni kun geggeessa haqa qabeessa dhabuu irraan kan ka'e
baay'ee miidhamaa jira. Waajjira mootummaattis miti mootummaattis waajjira dhuunfaattis maatii gidduuttis gaggeessummaan ofirraa jalqabaa of gaggeessu maatii ofii gaggeessu ollaa ofii gaggeessu naannoo ofii gaggeessu akkasuma immoo biyya ofii gaggeessutti darba waan ta'eef isaarra fudhanne kanaan biyya keenya tajaajiluudhaaf imaanaa guddaa nutti kennameera waan ta'eef halkaniif guyyaa har'a baga gammaddeetu hin taane baga assaayimentii guddaa tokko fudhatteedha waan ta'eef assaayimentii guddaa fudhanne kanaan dhaloota kana tajaajiluudhaaf kan waadaa galluudha jechuudha. Hojii akka nama tokkootti hojii numan jaalladha hojii numan hojjedha inniin dhama yeroo hundumaa kana caalaatti immoo isa itti aanuuf hojjechuu darbee immoo maal barachuutiin qabase jedhu immoo gara yaaduuttidha inni guddaan isa dha waan ta'eef inni har'aa ta'ee darbeera isa itti aanutti garuu wantoota gurguddaa maal gochuutiin qaba kan jedhu yaadaa jechuudha dheebuun koo isa dha. Dabalataan eebbifamtoonni guyyaa har'aa sirni eebbaa gaggeeffamaa oole kanatti gammaduus dubbatanii jiru. Baay'ee kan namatti tolu. Baay'ee nama gammachiisa. Guddaa guddaa gammanneerra nuti. Waaqayyo nu gargaare carraa akkaasaa kanaan waaqayyo nu ga'uusaa baay'ee kan namatti toludha. Guyyaa baay'ee eegamaa tures waan ta'eef guyyaa baay'ee bareedaadha. Ispeeshaalii anaaf guyyaa baay'ee bareedaadha. Wanti mana eegaa turedhas waan ta'eef wanti irratti hojjedheedhaas waaqayyoos immoo na gargaareera guyyaa baay'ee bareeda ture. Sagantaan guyyaa irraa anaan akka kootti baay'ee na gammachiisee jira. Asitti argamuu kootti akkasuma Dr. Gammachiis irraa tajaajilamuu kootti baay'een gammadee jira. Kanaan dura yaa'u macaafa isaan maxxansan akkasuma immoo kitaaba isaanii dubbisuudhaan akkasuma ujula isaanii dubbisuudhaan sadarkaa har'aa irra ga'een jira. Har'a immoo garuu kallattiidhaan isteejii isaan irra dhaabatanii jiran irraa tajaajilamuu kootti baay'een gammadee jira jechuudha. Baay'ee natti tolee jira. Sagantaan guyyaa har'aa baay'ee bareedadha. Baay'ee natti toleera. Gooftadhaaf galannaa ta'uu baay'ee bareedaa. Kana malees lubbii Dr. Gammachiis Dastaa yuunivarsiitiin kun fuulduraattis barattoota muummeewwan barnootaa garaagaraatiin simatee barsiisuuf qophii ta'us himanii jiru. Lead Star Christian University gara seentarii 80 olii qaba Itoophiyaa keessatti addunyaa irratti immoo South Africa keessaa qaba Dubaayi keessaa Ameerikaa irraa Awurooppaa keessa jiru namoonni dhufanii barachuu danda'u. Weebsaayitiin keenya jira, telefoonni keenya jira, seentaroota keenyatti bilbilanii galmaa'uu danda'u. Dippiloomaa irraa amma baachilariitti, amma maastarsiitti, amma dooktireetitti barachuu danda'u. Isa kanaaf afeerraa isaaniif goona akka isaan baratan barbaanna. Waaqayyo immoo nu gargaara. Namoonni yoo akka isaan dhufanii baratan jajjabeessina. Tajaajiltoota baay'ee hidhatan, kophee wangeelaa kaa'atan akka isaan ka'an barbaanna. Waaqayyo immoo nu gargaaru. Baga gammannee tajaajiltoonni har'a eebbifamtan baga gammaddanii, sabi keenya baga gammaddanii. Gara fuula duraattis immoo ija baay'ee waaqayyo nuuf kennu eebbifama atis eebbifame. Oo dhugaadha baay'ee gammachuu guddaatu natti dhageessisaa waaqayyo tajaajila keenyatti ija gochuusaa namoota hamma kana baay'atan ija godhee nuu kennuusaatti baay'ee waaqayyoon galateeffanna. Dabalataan eebbifamtoonni eebba isaanii kana booda haala kamiin maalirratti bobba'anii hojjechuu akka qabaniif maaltu akka isaan irraa eegamus dubbatanii jiru. Barattoonni Lead Star irraa eebbifaman baay'een isaanii amma. Muummee ministeeraa biyya kanarraa kaasaniitu amma godaatti isaan hoogganaa jira. Amma nus warri har'a guyyaa har'aa eebbifamne kun isaan keessatti nama tokko taanee hammatamne irra waan ta'eef barattoonni Lead Star irraa eebbifamtan hunduu baga gammaddanii warroonni Lead Star irraa eebbifaman muummee ministeeraa biyya kanarraa kaasee amma godaatti tajaajila gurguddaa kennaa jiru waan ta'eef nus isaan keessaa tokko taanetti dabalamuu keenyaaf baga gammaddan isiniin jenna. Yeroon fuula keenya duroo jiru kaa yeroo itti hojii guddaan nu eeggatu waan ta'eef. Hojii kanaaf hundi keessan uffattanii baga gammaddee uffata gaawunii kan uffachuutu hin taane kufiyaa kana mataarra kaachuutu hin taane sammuu keenya banamaa goone poozitiiviidhaan saba keenya rakkataa jiru baadiyyaaf magaalaa kan jiran iddoo iddoo isaan jiranitti saba keenya haqummaaf dhugaadhaan akka tajaajilluun waamicha hunda galeessa isinii gochuu jaalladhaa jechuudha. Hundi keessan iyyuu baga gammaddanii dhaabbanni Lead Star'is Dr. Gammachiis hin dabalatee Dr. Zaruun hin dabalatee hojjettoonni istaafii mo'aa fi istaafii Lead Star hundumtuu baga carraa guddaa kan argannee baga gammannee gammachuun kun kan hunda keenyaati isiniin jechuun jaalladha. Ergaa olii galaa ni qabu egaa kan guyyaa har'aa eebbifaman hundumtuu baga gammadanii hiriyyootni koos maatiin koosii namootni asii baratan hundumtuu isin dabalatee baga gammannee namni kamiyyuu immoo amanamummaadhaan jaalalaan gad of deebisuudhaatiini hawaasa isaa haadhaaf abbaa keenya beela'ee nyaachisee tun uffate nutti uwwisee dhugaan kun nu galee garaa keenyarraa hawaasa kana tajaajiluu danda'utu nurra jiraata.
geessin dhugaadhaan qajeelummaadhaan haa hojjennuun jedha galatoomi. Gara fuula duraatti egaa namni kan inni baratuuf jireenya isaa keessatti walumaa gala jijjiirama fiduudhaa fi kanaaf ani barnootaan baradhe kanaan gara fuula duraatti hojii koo keessatti tajaajila koo keessatti ani hojii wangeelaan hojjedha. Kanaaf hojii wangeela mootummaa Waaqayyoo keessatti bu'uura macaafa qulqulluu kan eeggate adeemsa hojii waldaa kiristiyaanaatii fi jireenya kiristiyaanummaa isa qulqullummaa qabu jiraachuu fi akkasumas warra kaanis illee barnoota gahaa ta'e fakkeenyummaa gaarii ta'e kennuudhaaf qophiidha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan mul'anni kun kanarraa miti tureera. Digirii koo jalqabaas yuunivarsiitii Wallaggaa irraa yeroo fudhatutti mul'ata kanaan qaban ture. Yaa'u garuu haaluma akka biyyattiitti jirurraas ka'ee milkoomne yeroo sanii. Soo gara listarii gaafa dhufu akka kana milkeessu amaleetumaan dhufeessi. Waaqayyoon immoo na gargaare kun hordofaan mul'atu kanaatiin akkasitti milkaa'e sagantaa baay'ee bareedaa ture akkumatti qophaa'etti waaqayyoon immoo na gargaare. Waaqayyo galtaa gaa'icha namoota kallattii kana keessatti nu deeggaran yeroo na gara yuunivarsiitii kanaa dhufee barachuuf ka'u jalqaba akka kompiisan keessatti uumaa irraa kaasanii haga ammaatti namoota na wajjin dhaabbatan waaqayyoo sanaa eebbisu bakka jiranitti itti aansee adivaayizara koo Dooktar Zeruun Gabree ture akaadaamikaalii saayikoolojikaal kallattii hundumaa waan na deeggare teenkiyuu jechuun barbaada. Inna namoota hundumaa warroota milkaa'aa kana keessatti gumaachanaaf godhan galatumaa jechuun barbaada. Barumsa kanaan carraa gaariidha kan nuti arganne jedhee ta'e yaada. Barumsi kun barumsa baay'ee sadarkaa gaariitti nuun kennamedha. Nus yeroo keenya laallee carraa gaariitti itti fayyadamne barumsa kana akkaataa kanaan goolabnee jirra jechuudha. Kanaaf baay'ee namatti tola. Carraa kanaan mul'ata hojii nu keessa jiru bal'ifnee hojjechuudhaaf illee carraa itti baay'ee nu gargaara jenneetti kan abdannu. Sababni isaa muuxannoo guddaadha barumsa kanaan kan nu argachaa turre jechuudha. Muuxannoo guddaa argachaa turre akkasumallee kan duwwaa osoo hin taane yuunivarsiitiin kun addumaan namoota ciccimootti kan inni fayyadame nu barsiisee doktoroota ciccimootti fayyadame kan inni nu barsaa ture. Beekumsi isaan keessa jiru dandeettii isaan qaban nuuf hiruudhaan akkasumallee yaada gaggaarii hojii keenya keessatti yookaan haala itti adeemnu keessatti illee muuxannoo gaa'aa nuuf ta'a jennee kan abdannu dandeettii guddaa kan qaban namoota nu erganii isaan kanaan barachaa ture waan ta'eef baay'ee namatti tola jechuun barbaada. Ergaa waliigalaan dhaamuu barbaadu sabni keenya sabni Oromoo gandarraa kaasee hanga aanaarraa kaasee hanga godinaa. Godinarraa kaasee hanga naannoo, naannoorraa kaasee hanga biyyaatti haqa barbaadaa jira. Geggeessaa haqaa barbaadaa jira. Kanaaf geggeessaa haqaa taane hattuutu hin taane, sobduutu hin taane, waliin dhooftuutu hin taane, geggeessaa bor biyya kanaaf bu'aa buusu taane, ofii keenya dhiisne, saba keenyaaf tajaajila haqa qabeessa akka kenninu waamicha isiniif gochuun jaalladha. Warri keessumaa dipaartimentiin har'a ittiin eebbifame kanaa. Hoggansaan yookaas geggeessummaadhaan eebbifamtan akka kootii kuni yeroo hoggansa fudhattan iddoo teessanitti ofii miidhamtanii saba keessan akka tajaajiltan beelooftanii saba beelee akka beela baastan dheebottanii saba keessan dheebote dheeboo akka baaftan ofii waan uffattan dhabdanii saba keessan akka daara baastan jedheen waamicha isinii gochuu jaalladha. Saba keenya gidduutti hoggansa qulqulluu tokko hoggansa. Qajeelaa tokko madaalli qulqulluu tokko akka finnu yeessaafis sooressatu hin jedhin xiqqaaf guddaatu hin jedhin beekaaf wallaalaatu hin jedhin baadiyyaadhaaf magaalaatu hin jedhin saba hundumaaf hoggansa haqa qabeessa tokko akka finnuun waamicha isiniif gochuu jaalladhaa ulfaadhaa eebbifama. Dhaabbati liidi istaar Dr. Gammachiis Dastaan hundaa'uudhaan biyya keessaa dameewwan 80 ol kan qabu yoo ta'u muummeewwan garaagaraa fi sadarkaalee garaagaraatiin tajaajila barnootaa dhaabbata kennu irratti argamudha. Hundeessaan yuunivarsiitii kiristiyaanaa liidistaar luba Dr. Gammachiis Dastaa fi pirezidaantii yuunivarsiitii kiristiyaanaa liidistaar Piroofeesar Ummaa Guutuu argatanii jiru. Sagantaa eebba barattootaa yuunivarsiitii kiristiyaan liidistaar guyyaa har'aa gaggeeffamaa oole irratti eebba barattootaan cinaatti hundeessaa yuunivarsiichaa kan ta'an luba Dr. Gammachiis Dastaa fi Dr. Zariyuun Gabreef Piroofeesar Ummaa Guutuun kennamee jira. Lubi Dr. Gammachiis fi Dr. Zariyuun Gabree shoora isaan gama misooma hawaasummaa irratti taphatan
akkasumas qorannoodhaaf maxxansa barruulee barnootaa garaagaraa irratti taasisan tilmaamaa keessa galfamee piroofeesarummaa guutuun kun kan kennamuufi danda'e ta'uu waltajjii kanarratti himamee jira. Lubaa piroofeesar Gammachiis Dastaa hojii babal'isuu wangeelaa fi tajaajila hafuuraan cinaatti dhaabbilee barnootaa garaagaraa biyyoota garaagaraatti hundeessuudhaan gama barnoota babal'isuutiin shoora guddaa bahachuu irratti nama argamanidha. Certificate of recognition is provided to Itoophiyaa fi Ruwaandaan dameewwan dandeettii dubartootaa gabbisuuf tumsan hojjechuun haala danda'amu irratti mari'atanii jiru. Ministeerri dubartootaa fi dhimma hawaasummaa Dr. Ergoogee Tasfaayee Itoophiyaatti ambaasaaddara Ruwaandaa Chaarlis Karambaa waliin mari'atanii jiru. Marii kanaanis Ruwaandaan muuxannoolee gaarii qooddachuudhaan galmoota misooma egeree milkeessuudhaaf dhimmoota tumsan hojjechuun danda'aman irratti mari'atanii jiru. Itoophiyaa fi Ruwaandaan tumsa isaanii guddisuun galmoota misooma egeree milkeessuuf tumsaan hojjechuu akka qaban ministeerri Dr. Ergoogee Tasfaayee eeranii jiru. Ruwaandaan walqixxummaa saalaa fi dandeettii dubartootaa gabbisuun hojiin hojjette dinqisiisaa ta'uus eeranii ministeerichi hojiilee fayyadamaa dinagdee fi hirmaannaa siyaasa dubartootaa irratti jalqabe cimsee itti fufuuf biyyoota akka Ruwaandaa waliin tumsaan akka hojjetu ibsanii jiru. Ambaasaaddar Chaarlis gama isaaniitiin carraaqqii Ruwaandaan walqixxummaa sirna saalaa fi dandeettii dubartootaa gama guddisuutiin taasiftu olaanaa ta'uusaa ibsuu isaanii odeeffannoon ministeericharraa argame ni mul'isa. Miidhaa geejjibni baaburaa qaqqabsiisuuf beenyaan kaffalamu adeemsa seeraan qofa akka raawwatamu walii galame. Miidhaa geejjibni baaburaa qaqqabsiisuuf beenyaan kaffalamu bu'uura labsii geejjiba baaburaa qofaan akka raawwatamu walii galamu hojii raawwachiisaan olaanaa waldaa aksiyoona baaburaa Itiyoo Jibuutii Injiinar Taakkalaa Uumaan ibsanii jiru. Naannolee daandiin baaburaa keessa qaxxaamuruu keessatti miidhaan qaqqabee qabeenyaa yookiin qabeenya socho'aa ta'eef yeroo beenyaan itti kaffalame seenaan galmaa'e hin jiru, seeraanis hin kaa'amne kan jedhan Injiinar Taakkaleen. Seeraanis hin kaa'amne jechuun Injiinar Taakkaleen fuula miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti ibsanii jiru. Haa ta'uuti waggootan muraasa darban waldichi birrii miliyoona hedduu seera malee beenyaaf kaffalaa turuu himanii jiru. Kaffaltii beenyaa seeraan ala ta'e kana dhaabuu fi karaa seeraan qofa akka kaffalamuuf hooggantoota naannolee dhimmichi ilaallatu waliin mariin taasifamuus dubbatanii jiru. Haaluma kanaan bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa naannoo Affaar, Somaalee fi Oromiyaa waliin kaffaltii beenyaa bu'uuraa dambii geejjibaa baaburaa qofaan akka kaffalamuuf walii galamuu isaas ibsanii jiru. Guyyaan eebbifamtoota duraanii Yuunivarsiitii Finfinnee bakka pirezidaantiin FDRI Taayyee Atqasillaasee argamanitti guyyaa har'aa gaggeeffamee jira. Pirezidaantii Taayyee Atqasillaaseen alattis ministeeronni hayyoonni yuunivarsiitichatti baratan akkasumas keessummoonni affeeraman sagantaa kanarratti argamanii jiru. Hayyoonnii fi artistoonni beekamoon yuunivarsiitichatti baratanii fi yeroo ammaa hooggansa adda addaa irratti argaman dabalataan sirna kanarratti kanneen argaman keessatti ni eeramu. Eeggataan pirezidaantii yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Saamu'eel Kiflee sirnicha irratti haasawaa taasisaniin yuunivarsiitiin Finfinnee waggoota 74 darbaniif hayyoota hedduu horachaa akka jiru eeranii jiru. Yuunivarsiitiin Finfinnee hayyoota hojiiwwan adda addaa irratti bobba'an horachuu irra darbee damee qorannoo fi qo'annoo adda addaatiin biyyaaf gumaacha olaanaa taasisuusaa fi ammallee cimsee itti fufuusaa eeranii jiru. Jiddugaleessa beekumsaa ta'uusaa itti fufsiisuuf of danda'ee bifa haaraan caaseffamuun hojiilee barumsaa qorannoo fi qo'annoo hojjechaa jiras jedhani. Guyyaa eebbifamtoota duraanii har'aa barattoota isaa duraanii bakka jiranitti walitti dhufanii walitti hidhamiinsa cimaa uumuu fi dandeettii yuunivarsiitichaa gabbisuuf carraa gaarii ta'uus kaasanii jiru. Booyinga sababii yaaddoo qulqullinaa fi lagannaa hojiitiin hojii 17,000 cufuuf akka jiru dhagahamee jira. Hewaan Shuumaa dabalata oduu kana akka taanutti simbiraan geessi. Booyingi sababii yaaddoo qulqullinaa fi lagannaa hojiitiin hojii 17,000 cufuuf dhaabbanni Ameerikaa xiyyaarota oomishu Booyingi iddoowwan hojii dhaabbileewwan qabu keessaa
kuma kudha torbaa cufuudhaan baay'ina hojjetaa keessaa hir'isuuf ta'u beeksisee jira. Itti gaafatamaan dhaabbata Booyingii kan hojjettoonni 1,033 lagannaa hojiitiin rakkisaa turan Keelii Ortiberg biizinasiin keenya rakkoo cimaa keessatti argama. Kanaafuu rakkoo waliin fuuldura dhaabbannu ibsuun cimaadha jechuun dubbatan. Keelii Ortiberg imeelii hojjetootaaf ergan irratti hojjettoonni dhaabbaticha keessa jiran hundi balaarratti akka argaman ibsanii jiru. Dhaabbatichi damee meeshaalee waraanaa fi meeshaalee loltummaa itti oomishu keessattis kisaaraan mudachuu akka danda'u akeekkachiisuudhaan guyyaa xiyyaarota Booyingi 777X itti dhiyeessuu dheeressee jira. Oduun kunis kan dhagaame dhaabbatichi yeroo hojjettoonni lagannaa hojiitti taasisanii fi qulqullinni xiyyaarota isaa gaaffii keessaa galettidha. Itti gaafatamaan dhaabbatichaas ergaa imeelii isaaniitiin baatiiwwan dhufan keessatti baay'ina hojjetootaa hir'isuu akka eegalu dubbate. Torbanoota dhufan keessaa itti gaafatamtoonni keessan kun dhaabbatichaaf maal jechuu akka ta'e odeeffannoo qindaa'e isiniin gahuu jedhan. Sadarkaa biizinasiin keenyaa irratti argamuu fi haalicharraa bayyaannachuuf yaaliiwwan taasifnu gara fuulduraatti tarkaanfiiwwan cimaa fudhachuu gaafataa jedhanitti dabaluudhaan lakkoofsa baay'ina hojjetootaa hir'isuudhaan alattis yeroo itti xiyyaarota 777X dhaabbilee ajajataniif dhiyeessuu kan dheeressee dhaabbatichi rakkoolee guddinaa akkasumas yaaliiwwan balaliinsaa dhaabbachuu fi sababii lagannaa hojiitiin haalli adda ciccitu hojii jiruu rakkoo uumeera jechuun dhiibbaa lagannaa hojii torbanootaa dheeraaf itti fufee kaasee jira. Maamiltoota keenyaaf xiyyaarota jalqabaa bara 2026 akka dhiyeessinu karoorsuu keenya beeksifneerraa jedhan. Lagannaa hojii baatiif itti fufeen hojjettoonni Booyingi tilmaaman 1,033 ta'an akka kaffaltii fooyyeffamuuf gaafatan. Mariin dhaabbatichii fi bakka bu'oonni hojjettoota taasisaa turanis walii galtee malee dhaabbachuu hordofee hojjettoota bakka bu'uudhaan maricha irratti adda durummaan hirmaataa kan ture Joo Hoolaad haala kana keessa yeroo dheeraaf turuu keenya hin oolu miseensonni keenyas kananii hubatu jechuun Rooyitersitti dubbatee ture. Sababii balaa xiyyaaraa waggaa 5 dura Indooneeshiyaa fi Itoophiyaatti mudateen sababii xiyyaara maaksi 737 balaliinsaarraa dhorkamee kan tureetiin dhaabbatichi mana maree Ameerikaatiin to'annoo cimaa jala galee ture. Bara 2018 fi 19 xiyyaarri Booyingi maaksi 737 rakkoo kutaa to'annoo balaliinsaatiin walqabatee erga daandiiwwan qilleensaa Itoophiyaa fi Indooneeshiyaatiin himatameen booda xiyyaaronni addunyaa maratti baatiiwwan 20 balalii isaarraa dhorkamee ture. Bara 2020 ammoo weeraraa vaayirasii koronaa hordofuun kisaaraa olaanaaf kan saaxilame dhaabbanni Booyingi ajajawwan oomishaa maamiltootarraa fuudhee ture addaan jalaa citanii turan. Dhiyeenya kanas akkasuma xiyyaarri qabeenyummaansaa kan Alaskaa Air ta'e maaksi 737 ta'e tokko osoo balaliinsarra jiru foddaansaa irraa cabuun kufuu hordofee dhaabbatichi rakkoo cimaa keessa seenuu BBC'n gabaasee jira. Daawwattoota keenya oduun nuti sa'aati kanaaf qiqqindeeffanne kan isin hagaa ammaatti daawwattan fakkaata ture oduu isinitti himuudhaan Ammeeroon Lammiisiin faana turtii taasiseera. Qobbileen TV mo'aa kanneen hafan biroon itti fufuu isaan waliin turtii gaarii.